Obboleessa kiyya ila ati nama beektaa namallee dhiira fakkaata surree godhattee yoo akkana deemtu. Yoo rakkina qabaatte mana yaalaa si geessina fuudhi waan ta'eef. Oluma qajeelee hafee sin jedha. Ta'e fuudhee hin jiruu sin jedha takkatti. Takkatti iyyuu moo? Takkatti. Allahu Akbar. Si kan gargaaru moo? Ayyaa afaan nan geessu jechuudha. Lakki na kaa'i. Nan geessu. Lakki na kaa'i. Ni gaabbita. Wanni nyaataa hin jirtu? Wanni nyaataa jirti maali? Iraan ni gahe? Iraan ni gahee wayi daa'ima wayii qabna. Sa'aatii sa'aatii iraata sa'aatii qadaa maaliin hin jiru nu bira. Sa'aatii magaraan gannu. Garaa guddachaa jirta daa'ima. Haa gana gahu arginu. Maal taatisa? Daa'imni bargaraa. Daa'ima ammaa amma nyaata kan. Anillee waan hin beeku. Urga si fuudhuu jalqabe karaa kana nyaannu beekta. Urga gaafa si fuudheeti daqiiqaa daqiiqaan na nyaachisa. Waan haara waan na dhufe si jedhu. Kasiin jedhu qoy abbeeraan keessan kan dheengaddaas dhufe sun fayyaan qabu. Maal ta'e? Gaafa nu bira dhufe sana argitee moo? Gaafa dheengadda Sa'idiin fa bira dhufe. Gaafa dheengadda Kamaaliin fa bira dhufe. Gaafa dheengadda Bariisoon fa bira dhufe. Amalli isaa tokko. Maal ta'e? Uff maal ta'e jettaa? Sangaa argitee mi sangaa keenya? Sangaa. Sangaa argitee mi? Dhiifamallee naa godhe. Abbeeraa kee. Maqaa nama balleessa eegas. Laa dhugaa laala sanyii keeleetti quufiin abbeeraan kee abbeerama kiyya. Sangaa argitee mi sangama jedhu. Sangaa qofaayyuu miti. Horima jechuu hin dandeessa. Ani isaan rabsuufii mitillee. Ila dheengadda nyaata as kaanii jennaan horii nuun sheekka. Harree argitee mi? Harree ma jechuu hin dandeessa. Harree. Harree si agarru baati. Larra sochaatu harree lamaan jettaa boo. La arrabaa miti. Akkana nyaata hedduu nu bira kakkaanii akkasitti dhiisi maaluma siin jedhee tole fardatillee siin jedheemi abbeeraan keessum gaala jedhu bakka. Maali nama akkanaa saree jechuu dandeessa walumaa galatti arrabsuufii mitillee hanga. Arrabsuuf miti saree jechaa mormaa. Laa arrabaaf an sitti maraa dhageeffadhu jaartii tiyya na argite akkasi nyaata nu bira kakkaanii. Garaas nyaata jedhee nyaanni nama. Laa garaa. Keessaa ta'e. Lakki yennallee akkasuma godhe. Kanaan nyaatee Haa godhu kaa. kanaan nyaatee kanaan itti deebise. Kanaan nyaatee kanaan itti deebise. Kanaan nyaatee kanaan itti deebise. Amalli isaa guutuun saree jechuu danda'a. Isin garuu warri sanyiin keessan guutuun bareeda. Ani Akkamitti isin maal arrabsu- maaltu agarteeti? Akka namni nyaatu. Yeroo hunda arga waan hin beeku. ani abbeera. Saree masala ati akkamitti nama nama bira dhufe keessummaan si biratti kabajaan qabdu bu'aa garaa irratti La, dhaabbata. sanii miti. Qoy siin taphate. Hin tapha. Taphaaf jedhee. Taphaaf jedhee. Taphaaf jedhee. Dhugaa jaartii. Taphaaf jedhee. Ati yaadni shawwatu deemti sin maali? Yaa dhugaa taphaa jedhe. Abbeeraan keessumoo hin bareedu. Hin bareedu. Nama kabajaa qabu. Abbaa bakka harkaanis. La ina artee akkas jennaan. Ila abbeeraan kee bareedaa kabajaa qaba. Ila sanyiin teessan hundisi kabajaan isaanii nuuran eenyu jannata keessaa qabu. Booqetti akka boombi qabu akkas fakkaatan. Abbeeraan keellee sanuma. Ati ammoo nama arrabsaa ammoo nama faarsaa maal jechuu barbaadde yaadni. Waan jedhu barbaade sitti himuun natti naariin waan jedhu barbaade dhugamaan sitti himu hagamata akka abbeeraa keetti yaaddu si ilaalu si argee jira baay'ee jaalladha. Kanumaaf amma kolfi qaba birra. Sanumaaf si jedhe. Amma akka ati yaaddu si akka ati abbeeraa keetti yaaddu si ilaalu. Nu seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Abdi. Haa akkam? Jirta? Nagaa nagaa. Nagaa keeti? Akkam akkam? Fayyaa ta'a. Nagaa. Naguma. Akkam jirta? Akkam? Nagaa qabdani? Fayyaa ta'a. Jirtani? Ta'a ta'a. Ayyee. Akkam? Akkam jirta? Nagumaami. Ah, maasha Allah. Jaartii bareeda qabdedha. Ah? Bareeda qabda jaartii. Ta'a ta'a ta'a. Akkam jirta? Nagaa galata rabbi. Nagaa keessani. Ah, ta'a ta'a. Ta'a, ta'a, ta'a. Nagumaami. Taa'e nagaa. Jaartii bareeda qabdedha. Ah? Jaartii bareeda qabda. Hin qabaadha. Galatoomii rabbi isaa bareechu. Ija keettu bareedaa waan bareeda argita. Ma fayyaan qabdu maaliif galatoomu? Ati qoy jaartii bareedduu qabdaa hanga jettu jaartii qabdaa akka jaartii qabu argaa hin jirtu. Bareedduu eessaa fuutee itti galchi? Jechuun kan akka jaartii qabdu ni beeka malee jaartii bareedduu qabdaa siin jedhe malee. Ma akkasiin jedhu ati jaartii namaa nama jalan laalte bareedduu qabdaa bareedduu qabdaa ka jettu. Maa fuuteeti of bira keettee jaartii ta'e laala? Meeqaffaa fuudhu sin akkoffaa moo lammaffaa? Lammaffaa moo sadaffaa fuudhu? Wala jaartii dhiyeessituu la ajaa'iba. Maal? Tokkoffamoo lammaffamoo sadaffamoo maaliif fa'atte? Kun immoo argite akka gahu argite ol qajeelee mukumatu deema malee ol qajeelee mucaan barkee kama obboleessa kiyyaati. Ol qajeelee muka ta'eetu waan hafe. Maal ta'e? Waan hin beeknu sanyiin teenya guutuu waan akkanaan qabdu waan ta'eef. Oluma qajeelee hafee siin jedhan. Maal ta'e fuudhee hin jiruu siin jedha takkatti. Takkatti iyyuu moo? Takkatti iyyuu. Allahu Akbar. Si kan garagaru moo? Hin fuune. Fuudhi yoo jedhan hin dida. Amma asiin dura abbaan itti kadhatee fuudhu. Sargii jala geesse sargiin torbaanii yoo ga'e bade. Maal? Fuudhan fedhu jedhee bade. Hin sodaate? Giddiin itti fuudhan jedhe. Hin sodaate. Rabbi jette nuun hin jedhin. Jette nuun hin jedhin. Astoo. Akkasii siin jedha. Waan akka hin fuune kun gurbaa. Abboo ani kaleema fuudhe. Kale maal fuute? Mallaqa baankiirraa fuudhe. Yaa Allah. Nu ka jennu ka biraati inni kase. Waa maallaqa yaatti jira malee. Obboleessa kiyya ila ati nama beektaa namallee dhiira fakkaattaa surree godhattee waa akkana deemtu. Yoo rakkina qabaatte mana yaalaa si geessina fuudhi. Homaan taatu hin dhootu. Manni wayituu boombii wayii taatee sitti hin dhootu. Fattashneeti si fuuna. Fattashnee intaluma si gurguru sanuu si fuuna. Birrii xiyyaa anuu sii kenna. Fuudhi. Jaartii mana maqaan bareedduu fuudhi. Ibalu badduu fuudhi. Ibalu bareeddu. Tuun gabaabdu tuun dheertu jedhaan oolini. Tole. Fuudhu. Fuudhi yoo dhiira taate fuudhi yoo dubartii taate shinshiniillee kenniif. Eenyu asi godhatan san ka harmaa san ka harmaa ka akka lafa hin geenne ol dhooggu san kenniif isallee. San godhadhuuti dubara jedhii deemi yookaan ammoo yoo dhiira taate boru fuudhi. Tole ani mallaqa isa kana gargaartu miti kasitti dhufee mana. Waan tokko qofa siin mari'achuu dhufe malee. Isa ani mallaqa dhabeetillee miti hanga har'aan tanaa jechuudha. Abbaan kees gaafa sitti fuudhanaa jedhu san wanni ani dideef waa hedduutu jira. Saniifuu guyyaa har'aa kana wanni isin bira dhufeef jaartiin teessis ni bareeddii wanni ani siin jedheef yoggaan osoo seenu taphataa jirtan. Kanaaf mee haala jireenya yoggaa jireenyatti seenan gartee bultii eega ijaaraniin booda mee haala bultii itti ijaaranii itti wajjin jiraattan kana na barsiisa. Eewa rakkoon qabu ila akkana taanaan bareeda fuudhuu barbaadee jiru walumaa galatti. Allah Allah yaa Rabbi galata keetti yaa Rabbi nutti hin gaabbin yaa Rabbi gurbaa kana afaan arraba isaa kana irratti sammuu isaallee seensisu waan amma dubbate kana. Torbee geettee akka gaaf duraa san hin badduumi. Baduun hin jiru baduun hin jiru. Eewa ila akka anaaf jaartii tiyyaata akka anaaf jaartii tiyyaa. Nyaata gaarii kana qopheessanii mana qulqulleeffatanii huccuu keessa qulqulleeffatanii nyaanni akkanumatti qophaa'ee isin bira taa'a. Isin yoo feetan balbala banaa kaatteettanii akkanuma kolfaati jedhaa. Mee itti mul'isa akka ittiin agarsiisu. Fakkeenya fuudhuufi haa baratu gurbaan kun wanta akkam deemu. Kanatti harka isii irraa nyaata. Dura MC moo isiitu afaan ka'a ture? Irra caalaa yeroo baay'ee jechaan guyyaa guyyaa isiitu afaan si kaa'u. Ati yoo isiin afaan si kaa'u lat gootee fudhachuu. Bifa jaalalaatiin jecha guyyaa guyyaa yoo isiin si kennu quballee mutataatumaan akkasii guyyaa guyyaa isitti. Halkan halkan ammoo yeroo hundaa yeroo nyaanni qophaa'u isiitu afaan si kaa'e. Akka qaamni kan keetii batu akka ho'iinsa anniisaa argattu halkan halkan ammoo situ afaan kaa'e. Galatooma waan hundaafuu jiru. Tole tole. Itti yaada. Itti yaada. Argite? Fuudhaa jira yoom fuune na ajjeesaan jenne akkaataa jaarsaaf jaartii waliin mana keessatti jiraatan nu barsiise naamni danfa fixannee barsiisneemi danfa fixannee itti Namaaf ta'e deemtu gaara kaanii kan baatee maal gosaa. Ana gowwoomanii suuqaraatti amma immoo ni fuudhaa dhiiseeti itti yaadatu. Gurbaan kun fuudhu guyyaan tokko hafnaan yookaan of ajjeesa yookaan biyya bada anatu mala isaa beeka. Kanuma ati waan waa'ee gurbaa kanaa warra keessanitti nuti hadara akka nutti hin kolfu. Tole! Tole! Hayyee kaa waa hin beelofne nyaata ture kaa. Laaqana barbaaddeeti. Beelaa si jira. Beelaan nu jira miti moo. Hayyee laaqanni illee qophaa'ee jira siif hin fida amma siif fida. Tole akkasi bareedditi. Hayyee. Maal naan jedhe iyyuu sila abdii waan inni naan jedhe sana ni yaadadhaa miti. Yeroo hundaa yeroo nyaanni qophaa'u isitu afaan si kaa'e. Akka qaamni kan kee dibbatu. Akka ho'iinsa anniisaa argattu. Halkan halkan ammoo situ afaan kaa'e. Nyaatuma fiddaa dhufte. Gorsa gaarii na gorseen. Akkan jedhe. Maal silaati yeroo hundaayyuu waggaa nyaannu hundaayyuu afaan nan keettu maaliif afaan nan keenne waggaati afaan nan keetta inni afaan si Lama qabda akkaan lama qabutti nyaadhu haa maaliif afaan safa. Ani kan harka lama qabaachuu osoo hin ta'in itti bara wanti si fuudheef kaa jaartiin hiriyoota xiyyaatu afaan wal kaa innis afaan kaa isilleen afaan kaa. Garuu Gandoollaatii agartee dhufte. Ay ganda ollaa osoo hin ta'in itti kaa haala jireenyaa keessattuu akkasii ati maaliif afaan na kaa'uu didde maaliif? Warra afaan nama kaa'u san bira dhaqe afaan na kaa'a jiin ana afaan nama kaa'u hin beeku hin barannees. Ana afaan naaf kaayan malee ana afaan namaa kaa'ee hin beeku takka obboleessa kiyya nyaadhu mee. Jedhu. Ani yoo namni afaan na kaa'e malee nama afaan kaa'u hin beeku jettu sila kana duras nama biraatti afaan si kaa'aa ture jechuudha. Haadhaa fi abbaan kiyyaatu afaan na kaa'e malee nama birooti afaan na kaa'e jee siyaasa waan jiru karaa birootti hin fudhatin waa'ee na naasoo jiru. Kanaafuu yoggaa abbaan keetii fi haati ummaan ta'e jechuudha afaan wal kaa'an san sillee afaan si kaanii si guddisan Anallee jechuudha. afaan naaf kaa'an. Kanaafuu yoo ati isaanirraa eega barte maaliif afaan na kaa'u diddaree? Anka isaaniitiin baradhee duuba siif afaan kaa'u ifiif afaan naa kaayan malee ana afaan kaayafi. Kanaafuu yoo ati afaan nan keettu jechuudha. Afaan sin kaa'u kaayan afaan na kaayatiin guddadhee duuba ati si afaan kaayatiin si guddisaa guddaadha tiifi. Ani bara abbaa warraa keetiiti. Taatoo. Ayyaa afaan nan geessu jechuudha. Lakki na kaa'i. Hin kaa'i. Nan geessu. Lakki na kaa'i. Hin kaa'i. Ni gaabbita. Hin gaabbu kam. Hin gaabbitu. Hayyee afaan nan kenne baabadhu. Niin deema kaa duuba wayiniin hin deemne re. Hayyee booda ni gaabbita waan hundaa. Waan takka illee hin gaabbu nageetti. Afaan na kaa'u didi. Anu erga isin afaan nan kenne anu afaan kaadha. Wanni sii fuudhee bara afaan naa geettu fi malee haanatti boontuu fi miti na bira teessee. Amma abbaan isiitu ari'ee deebisaa miti. Nyaata afaan nagaa jedhee kana dheetin afaan nagaa didi ani immoo halkan yoo si waamee afaan nagaa inaan jettu min kaa'u. Maali nagaan illee hin jiru ilmootiyya? Nagaan hin jiru. Maali? Nagaan hin jiru jaarsaan na arseetiin dhufe jaarsaa wajji wal lolle. Lolli keessan kun immoo. Umma jaarsaa wajjin hin wal lolee dhufe. Maarree abbaan jaarsaa salphaa. Abbaa maali jaarsi naan loleetiin dhufeeni jaarsaa wajjin hin wal lole. Jaarsaaf jaartiin wal loluun hawa jirtuuti. Maal waamma jirtu jaarsi na arseetiin dhufe wal loleetiin. Mucayyooti jaarsaaf jaartii dhiisiti. Subeef subeen walitti guuti. Bullichaan lamaanuu walitti guuti. Obsiteetuma waliin turuu qabda malee jaarsa kee badhee irratti galtee taas nu bira dhuftaare. Waa'ee zamana kana wee ijoollee barana. Ayi mucayyootiyaa. Ati abbaan kee kun illee gaafa dura dura na fuudhu ani diimtuu iftuu takkan ture. Dheertuu takkan ture. Dalina tumee kun akkanatti na gabaabsee tana erga waliin jiraanne adeemsa keessa jaarsa kiyya amansiifadhee isin horee amma kana isin hin ga'e. Obsaan jaarsa wajjin hin bulu malee akkuma jaarsi nama tume akkuma jaarsi namatti dheekkame utaalanii hin ba'ani mucayyootiya. Eegalte immoo ati dubbii isaati. Anas si gabaabse rabbi si uume si gabaabse. Rabbi si haa gabaabsu hin jedhan malee. Si danda'e. Diimtuu turte guyyaa si fuudhu. Yaallis akkanumatu an harkaan utu qeen beeku. Tiisi isin ballachi irra teechee hin beektu. Amma kaatetiin ati maraafuu san dhiisi. Dubartoonni duraanii yoo jaarsa wal lolan achumatti araaramanii bultii ofii sirreeffatan. Ta'ammaa immoo xiqqisumallee fuula isin guuran mana gattanii fiidanii haatan. Ilma tiyya wanni akkanaan dalaguuti. Takkaa jirtu mucaa waa hundaa sirraa fuudhee si balleessi. Manatti illee deebi'uun si hin taatu. Mee maalirra wal dhabdan kana hunda manaa fiigaa si baasisiisu. Wanni irra wal dhabne abbaa akkinaan jee nyaata fuudhii afaan na kaayi nyaata akkamittiin afaan kaan nyaata afaan nama kaan fi uummata afaan na kaa'u ture malee namaaf afaan kaa'u eessatti hin beekan hin dhageenye. Nyaata afaan na kaa'ennaani jaarsa kee dhiistee dhufte. Nyaata afaan Afaan na kaayinaan jeel nyaata afaan kaa'uun beekaa namaan isinuu afaan keessanii na guddistanii isaanis afaan kaayaa fe'an. Ilmootiyyaa akka kana bartuufan abbaa kee waliin si nyaachisaa ture bar hin agarre ati abbaa kee hanga inni nyaatee quufutti anatu afaan gochaa ture jiru. Killeellee yoon bira godhe cabsee nyaatu anatu cabsee kennaafii ture. Isumallee hin barre Oromoon kan intala isaa abbaa wajjin laatuuf akka waan mi'aa jaarsa ishiitii laattuuf ilmi immoo haadha waliin kan nyaatuuf akka boru jaartii boosallee waa argate yookiin jaartii gaariirree waa argate akka inni dogoggora hin uumneef haadha waliin waanuma argate nyaata. Dubartii garuu kan abbaa wajjin ishii laataniif akka waan mi'aa jaarsa ofiiti akka haati ishii abbaa ishii bulchitutti jaarsa ishii akka bulchitutti kanaafan wajjin si nyaachaa bulu ture ilmoo tiyya na jalaa dogoggorte kanaaf jettee jaarsa kee dhiistee baataa. Yaa ammaa duba isin warra durii afaan wal kaa wal guddistanii afaan abbaa kiyyaa kaa guddistee an ammaan tana warra ammaan tanaati warri ammaan tanaa waan akkanaa kana beekaa duba. Yaa ilmoo tiyya aadaan hin jijjiiramu. Aadaan keenya dursarraa kaasee hanga dhumaatitti ilmoo ilmootti kan darbu aadaa keenya san hin cabsinati. Jaartiin jaarsa mataa gadi gadi buustee akka jiraattu kana hin irraanfatin. Akkas taanaan ati jennaan maatii na gorsinaan fudhadheetiin jira gorsa kee. Gorsa ummaatis kaabbaatis ni fudhatan. Eegaa eegaa aadaan keenya ilmaa ilmootti kana qabaatte waan kana gaana qofarraan hin baane waan dur isaa isinirraanis jiraati waan kanaafuu waan ati jette fudhadheetiin ittiin deemaa jechuu bultii kiyyatti oolfadha. Mucayyoo tiyya horii buli naa guddadhu ati Amiin. ergaa kiyya dhaga'uu keeti. Amiin. Ati amma ilma tiyya. Afaanuma na kaa'e siin jennaan afaan kaa'uu diddee biraa dhufte. Afaan mana kaa'e jennaan kaa'ee dhufe. Sanuu diddee lagaas ceetee dhufte. Ilma tiyya hin dogongorte. Harkaan nyaata fuutee laagaa geessitu sitti fagaate moo miila laga ceetee as dhufuun sitti dhiyaate. Halkan halkan ammoo situ afaan kaa'e. Kolfa keetu nu kolfisiise. Wallahi. Wallahi. Akka waan saalfatee ta'e. Akka waan saalfatee taate garuu ihee ta'e santu nu kolfisiise.